yaa saba silaa nu hin jirra silaa ummanni Oromoo kun ummata ilma namaati yaa wallahi billahi an Oromoo ta'uu kiyyatti nama ta'uu kiyyatti akka torban kana gaddeen beeku yaa ummata keenya gaafa durii ummata 400 buqqisanii guyyaa lammataa itti deebisanii Oromoo morma muranii nu muddisanii guyyaa itti aanu osoo inni nazbeedhaan jiru coraa irraa isaa irraa qalanii nutti agarsiisanii har'a immoo haadha daa'ima ulfa garaa qabdu gadi baasanii ibidda darbanii ulfi sun uttaalee keessaa ala bu'e yaa jara keenya silaa nutiin kun ummata silaa nutiin kun nama silaa nutiin kun ummata akkamii waliin jiran silaa nuti maa namni waan kennan dubbanne maali waan kennan dubbanne silaa Oromoon kun mootummaan kiiloo 4 jiru jedhan kun mootummaa Oromooti jedhani silaa namuma kana dhiigni Oromoo keessa jira maali silaa ummanni Oromoo kun gargaarsa guuruu irratti wallola bakka kana silaa nuti ummata akkamii irraa baani barattoonni gadi yaa'anii guyyaa lama yaa'anii galanii gara manaa dacha'anii nu ajjeesaan irraan dhaabbanne yaa dararaan kana caalee eessa jira yaa ummata keenya aadaan keessatti dhaladhee guddadhe keessatti aadaa ummata Oromoo keessatti ilma namaa miti bineensa bishaan dhuguun ajjeesanii bara bineensa waa balleessu ka waa nyaatu kayoo bishaan dhugee achi ol ba'ee sin dhiibne osoo inni bishaan yaa jara keenya yaa jara nuti maali ummata akkamiiti ummata hirrifanne yaa jarana duuti kana caalaa hin jiru duuti kana caalaa hin jira dhabamni kana caalaa hin jira viidiyoo sana namma asirra fidee maxxansuu hin danda'u kunoo linkii isaa isinii kaa'ee jira as dhaqaati telegiraamii kiyya jala laala telegiraamii yuutuubii kiyya jala laala feesbuukii irratti waa maxxansuu hin dandeenyu feesbuukiin nu uggure tiktookii irra waa poosti godhuu hin dandeettu nu uggure yaa ummata yaa saba maali nuti ummata akkamiti sila ummata coraa qabu moo maali kana caalaa ishimee ati ka mootummaa Abiyyi kana deeggartu mee atummaan innummaan biltsiginnaan kun mootummaan kun kenna jettu dararaan kana caalaa hin jiru yaa ilma namaa duuti kana caalaa hin jirtu maali maa nutti hin dhagamne akkam hirrifanne moo mataa kee irra hin geenne nama 400 buqqisanii guyyaa lammataa nama keenya morma irraa muranii ittiin caffaranii nutti muddisanii guyyaa kaan itti deebi'anii hadhatti deebi'anii deettuu tan ulfa garaa qabdu dubartii hundi keenya dubartii irraa baane dubartii ulfaa qabanii ibidda darbanii wallahi billahi viidiyoo san laalaa isin nan murteessa ulfi uttaalee garaa bu'e jarana duuti kana caalee hin jira jarana salphinni kana caalee hin jira yaa ummata maali yaa gayoomi mana galleetiin na jaran yaa ummata nuti namumaayyuu silaa uumammaan kenna kun ummata akkamiiti yaa dhaabbilee Oromoo yaa ummata Oromoo duuti sirraan oltu guyyaa kee yoo sii gahe manatti illee si dhufti falmadhu wallahi billahi ummanni Amaaraa Oromoo gaafa rabbi abaaru ummata Amaaraatiin ollaanu bulche jecha kana ana isiniin jedhe Oromoo gaafa rabbi abaaru ummata Amaaraa wajjin ollaanu godhe ammallee irraan deebee jedha haa cafamu yuutuubiin kiyya gaafa rabbi nu abaaru ummata Amaaraatiin ollaanu godhe ummata abaaramaa waliin ollaa takka keessa deenne nuti ummata nagaati ummata miskiina ummata homaan beenne ummata maayyimummaa kenna ummata sodaatallee Oromoon jegna jenna Oromoon goota jenna Oromoon akkana jenna jarana ajjechaan kana caalee hin jirti wallahi billahi ta abbaa kiyyaa faadhatii ajjeefti yoo isiin ulfa garaa qabaatti akkasiin godhan yoo ta abbaa faadha kiyya ajjeefti arge ta garaa qabdu rabbii sodaadha rabbii kana of gubbas sodaadhare rabbii sodaadha hin godhu akkasiin godhu yoo makaa ajjeesullee isiin haadeettu eegeetiin godha yaa ummata nu namaa silaa maali ummanni Oromoo kun maali maaf waliin rifanne kana caalaa duutiin jirti wallahi billahi Harargee yoo dhufe Amaarii kanuma dalaga
Arsiis yoo dhufe oma wallagga irra dalage dalag. Bakka kamuu yoo dhufe arginee jirra kaa. Nurra ga'ee jira kaa. Yoo haala mijeeffate yoo bakka itti si danqu argate akka si danqu arginee jirra kaa. Duuti kana caalu hin jiru. Oromoo gabbayii falmadhu. Tokkummaa keetiin gabbayii falmadhu. Dhaabbilee Oromootiin tamaqaa Oromootiin sochootan. Tamaqaa Oromootiin dhaaba banattanii maqaa Oromootiin dubbattan. Warra hidhate irraa eegalaati warra karaa nagaatiin qabsaayu tokko gatta'a. Yaa ummata Oromoo dhaaba kana takkitti isiin deeggarina haga gaafa jarri tokko taatutitti. Haga gaafa jarri waa'ee kee dubbattuutitti. Maaliif dhabame mee biltsiginnaa keessa waan Oromoo namni dubbatu? Biltsiginnaa Amaaraa qofatu lubbuu qaba. Gaafa namni isaanii du'e gaafa namni isaanii tokko lama du'e gabbaanii paarlaamaa miidiyaa qaban hunda irratti bar gabbaanii dubbatan. Wallaahi billaahi hin danfee naare. Dhiiga saba kiyyaattu na aarse. Na keessaa dafkite. Argeetiin ufollaale. Viidiyoo san argeetiin ufollaale. Rabbuu isin hin argisiisin. Ani garuu isin kaayee jira. Laala viidiyoo kanallee laayik godha. Nama hunda bira haa gayu. Oduun tun nama bira haa ga'u. Oduu kijibaa taate ardiin balleessitan. Ani Facebook irratti illee share godhuu hin danda'u. Post godhuu hin danda'u. Na oggure. Homa waan Oromoo kana dubbadhuuf. Na dhagaya. Osoo ufii kiyyaa bikka san du'e maal qaban? Haga dubartiin ulfaa sun duutu osoo ufii kiyyaa du'e osoo lubbuu kiyya wareege maal qaba? Yaa jarana nutillee dubartii keessaa baaneemi. Bareedaan hundinuu doktorri hundinuu dubartii keessaa baheemi. Dubbiin dhuftee bar dubartii ulfaatiin dhufte. Daangaa nu ganii dubartii ulfaatiin nu dhufani. Isin wal qooddan. Ka gargaarsa fuudhuu wal qooddan. Gandummaa wal qooddan. Amaarri ol garagalchee si taphatee lafarraa si fixaa jira ka. Mootummaa ati kiyya jettee adda jala fiiddutu si ajjeesisaa jira ka. Kana caalaa duutiin nun jiru. Kana caalaa badiin nun jiru. Kana caalaa dhabamni nun jiru. Yoo tokko taatan gabbaa falmadha. Duuti manatti homaa sin gootu. Yoo si dhufte siin ooltu. Duuti yoo si dhufte mana siin ooltu. Gabbayii falmadhu du'i. Homaan taatu diina kee irra qabsaa'e gabbayii dubbadhu. Homaa wanni ati taatu hin jirtu. Ajjeechaan irraa aakeraa ka dubartii ulfaa ibidda qabanii ulfi keessaa badhee bu'e ilaalaa jaran. Mee maal jechu? Mee maal jechu yaa Oromoo? Mee homa jennu nutti himaa yaa Oromoo? Mee yaa Oromoo homa nuti taane nutti himaa? Sila nu ilma namaatii mootimoo? Bineensa sila maaltu walii galtee nu dhorgi? Maaltu tokko ta'uu nu dhorgi? Hanga yoomii jiraanna jaran? Hanga yoomii jiraanna? Haga yoomii tokko ta'uu dhabna? Haga yoomii waliin qabsoomna? Haga yoomii diina kenna wallaal? Maaltu tokko godhuu nu dhorga? Angoof jennee wal qoonnee wal ficcisiifne diina jala ulgannee saree wal nyaachifna jarana. Saree miti kun bineensa. Bineensa addunyaa tanarra hin jirre. Diinonni gurguddoon addunyaa tanaa Filisteemiif Israa'el. Filisteemiif Israa'el illee yakka Oromoon irra dalagame takkumaa irratti hin dalagamne Filisteemota illee. Warra Musliimotaa isa warra Ameerikaa fi Israa'el huccuuccusan illee takkuma akkana hin taane badiin akkana irratti hin dhalan. Dalagaan akkana irratti hin dalagamne. Yoo irra dalagame illee jara tokkummaan falmatanii miidiyaa addunyaa waliin gaanii irra dubbatan. Nu garuu namni nu dubbatu hin jiru. Paartiin Oromoo wal qooda gandaa wal qooda walii qabsaaya. Ofii walii qabsaaya. Ofii wal finna. Ofii walii deebinee gandaa wal qoonna. Nama waa dubbatu hin dhageettan. Nama waa isinii godhu hin beettan. Ankanuman isiniin jedha. Maali garuu nuyi? Bineensa. Maalirraa baan? Ilma namaatii miti. Akkana kanu godhanii maali? Tokkummaa waan dhabnee waan biraatii miti. Hanga isin tokkummaan taane diinni keessan akkanuma isin guba. Hanga isin tokkummaan taane diinni keessan lafarraa isin balleessa. Kun baqatee biyyaa baya. Ka akka kiyyaa kun faa baqatee kunoo biyyaa baya. Rorroo dheessuuf. Hinduu jedheeti. Maaliif garuu? Maaliif walirra qabsoomna? Mee biltsiginnaan maanta achi keessa jirtu sun? Ta hoogganuma kana keessa jirtan kun? Mee duutummaan kana caalaa hin jiru maaliif waan kennan dubbanne jarana? Maqaa kennaa nu achi galtanii. Bakka san kataa'aa jirtan biddeena Oromoo iyyuu nyaataa jirtanii. Gibira ummata Oromoo dubartii Oromoo irraa sabbata hiittanii nyaataa jirtanii.
maqaasaniin oromoo jettanii achi teettani paartiin tuni paartii oromooti jettanii akkana nuqqaattani mee kana caalaa duutii teennan jira yaa saba kana caalaa salphinni hin jira ani kana ol dubbii isinitti dheeressu viidiyoo kana like godha feesbuukii irratti illee share godha dhaqaatii ilaala feesbuukii isiniin eeyyamu share godhuuf telegiraamii kiyya jala dhaqaa ilaala an kanuman isiniin jedha wallaahi billaahi dhiigan na danfi kana olomaan dubbadhu